Harka fuunee akka jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwataa kun TV5 ti. TV5 irraa Axereeraa miidiyaa keenya jalqabee jira. Axereeraa miidiyaa isinitti himuudhaaf as istiidiyootti kan argamu Borumashii Abboo Maqaasoo fi Udii Musaati. Ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Abdii Dalsaanyii fi Dabalaa Nagaasaadhaan nufaana jiru. Hamma xumuraatti nufaana taasisanii jenna. Ajandaa keenya isin beeksifnaa boru. Ajandaalee keenya. Ajandaalee keenya torbee kana keessa akkuma beekamu fuulbana seennee jirra. Bara haaraa simatee jira lammiin biyya kanaa hedduun isaa jechuudha. Bara haaraa kanatti immoo karoora haaraa jira. Karoora haaraa keessa immoo inni ijoon barattoota barsiisuudha. Oromoon ijoollee hedduu qaba waan ta'eef ijoollee isaa gara mana barumsaatti ergaa gara mana barumsaatti yennaa ijoollee ergutti immoo ammatti Oromiyaa keessaa qabatamaan wanni jiran barnoota danqoonni danda'an keessaa inni ijoon jalqaba irratti ka'u haala nagaati. Tasgabbii Oromiyaa keessatti jiru nagaaf akkam rakkoo akkamii danqa akkamii ta'uu danda'a jedhu irraa dubbanna. Gama kaaniin immoo hongeen Oromiyaa keessaallee rakkoo barnootaa kana fiduu danda'a. Barattoonni dirree barnootaatti deebi'anii baratuudhaaf carraa akkamii qabu ka jedhu irratti hin dubbanna. Gama kaaniin immoo lola kaabaa Itoophiyaa irratti hawaasa idil addunyaa warri jennu maa haasa'u ka jedhu irraa haasofna jechuudha. Ajandaan guyyaa irraatti qabanne biiroon barnoota Oromiyaa bara barnootaa kanatti barattoota miiliyoona 11.3 simachuudhaaf qophii xumuree jiraachuu isaati. Galmeen barattootas parsantaa 95 ol xumuramuu isaa dabree ammoo wixata dhufu isniina dhufu kanarraa eegalee hojiin baruu barsiisuu guutuu Oromiyaa keessa ni jalqaba. Kanuma hordofuudhaan ammoo haala nageenyaa guutuu Oromiyaa keessa jiruu fi kanarra dabree ammoo hongee Oromiyaa ni ilaalla. Walwaraansa kutaalee biyyattii keessatti deemaa jiru dhaabbileen garaagaraa sadarkaa idil addunyaa maal jechaa jiru kajoollee ni ilaalla. Kanarra dabre ammoo humni waraana Eertiraadha. Kan duraan tajaajila loltummaadhaa kennaa turan saffisaan kan humna eeggannoodhaa ta'e kaan gara waraanatti akka deebi'u godhaatii jira. Mootummaan Eertiraati kun maaliif ta'e kaja'u bal'inaan kan waraana kaabaatiin wal qabsiisnee ilaallu ta'a jechuudha. Tolee kabajamtoota keenya gara Baargamaattis ce'uudhaan tibba kana keessa pireezidaantiin Keeniyaadhaa Ruutoon jechuudha erga filamanii booda sirna kakuu raawwachuudhaan guutummaan guutuutti aangoo isaanii fudhatanii isteet haawusii isaanii keessa seenaniiti kan isaan jiran jechuudha. Pireezidaantiin duraanii gallakkisaniiti kan isaan jiran jechuudha. Guutummaan guutuutti Ruutoon abbaa aangoo ta'eeti kan inni jiru. Isarraati maaltu isa eeggata gara fuula duraatti akkamiin itti deemuu danda'a kan jedhullee kan daawwannuudha. Siyaasa Itoophiyaa keessatti illee gaagama biyyoota gaanfa Afrikaa keessa jiran irratti illee akka hojjetu sirna kakuu kana irratti dubbateeti kan inni jiru jechuudha. Wiiliyaam Ruutooni waa'ee isaas kan dubbannu ta'a hamma xumuraatti nufaana isaa isin jenna qabxii keenya isa jalqabaatti dabarra. Akkuma irraatti isin kaastan barri haaraa dhufee jira. Erga barri haaraa dhufee booda fulbaanni eegaleetti kan inni jiru fuula duratti qophiileen garaagaraallee kan hin jiranidha. Wantoonni akka irreechaa fa'aati ayyaanonni masqalaa fa'aati illee fuula duratti kan eegamanidha. Garuu ammoo barnoonni eegaleetti kan inni jiru jechuudha. Barattoonni yeroo ammaa kana daftara kan isaan bitataa jiranii uffata illee kan jijjiiratanidha. Keessumaayyuu miirri barattoota adda bahanii wal arguudha baay'ee tokko olaanaadha. Ji'oota lama darban adda turanii yeroo wal argitu miira addaatu sitti dhagahama. Barsiisaan illee barataa ofii arguudhaaf barataan ammoo hiriyoota walii arguudhaaf walii isaanii wal arguudhaaf miira addaati. Duuba deebinee yeroo barannullee yeroo yaadattutti miira addaa qaba. Gaafa mana barumsaa deemtu daftarri kan koo kana fakkaata qalamni kan koo kana fakkaata jettee miira addaatiin kanatti gara mana barumsaatti deemtu. Miirri kun barattoota yeroo ammaa kana gara mana barumsaatti dhufan biratti kan inni mul'atudha. Isa cinatti ammoo iddoowwan rakkoo nageenyaa qaban keessatti ammoo barattootiin sodaa nageenyaatiif maatiin isaanii gara mana barumsaatti hin ergine kan ofii isaaniitti buqqaanii iddoo adda addaa keessa jiran kanneen deeggarsa barbaadan barattoota kana gara mana barumsaatti erganii akka baratan taasisuudhaaf illee sodaa yeroo isaaniitti qabanidha. Addunyaan buraa burreedha akkuma beekamutti iddoo tokkotti barattoonni magaalaa Finfinnee kana dabalatee iddoowwan haala nageenyaa gaarii ta'etti yeroo kana daftara bitatanii yuunifoorma isaanii qopheeffataniiti kan isaan jiranii. Iddoowwan kaan ammoo iddoon hongeen itti baatetti dabalatee iddoon haalli nageenya rakkisaa ta'etti barattootiin carraa akkan argachuudhaaf kan isaan rakkatanidha. Kanarraatti kan dubbannu ta'a. Waan guddaa kaachaa jirta. Bara haaraatti lammiileen hundinuu yennaa bara haaraa simatanitti waan ijoo isaan godhatan abdii hin godhatu. Ka bara dabaree caalaa warri milkaa'an bara kana milkaa'uudhaaf karoora hin baafatanii warri ammoo hin milkaa'in rakkinaa fi gadadoo keessatti dabarsan immoo bara itti aanu kanarratti hawwiin isaanii inni guddaan rakkina keessaa ba'uudha. Lammiileen biyya kanaas yennaa walitti dhufan bara kana wanni isaan jedhaa turan keessaa yennaa ayyaana walitti dhufanii buna bulluqa waliin sooratanitti waaqa baratti aanu kana amma qabannee jiru kana bara nagaa nu godhuudha. Ijoo dubbii kasa asureessi nagaadha. Kana jechuun biyyattii keessatti nageenya kan jiru waan mul'isiisanii kana wal qabatee immoo karoora bara haraatti lammii biyya kanaa godhatu keessaa akkuma biyya lammii biyya kamiitu barattoota isaa barsiifachuudha. Inni ijoon biyya tokko keessatti hojiin hangaf dhaloota barsiisuudha. Dhaloota barsiisuu waan ta'eef Oromiyaanis akkasuma ijoollee isii barsiifatuu barbaaddi. Ijoollee isii immoo akka mana barumsaatti seenaniif nu rakkoowwan mana barumsaati irraa ijoollee isaanii danquu danda'an ijoon kasaan mudatanii bara 2014 keessa
keessayyuu hongeen Oromiyaa keessatti mudate haga lubbuu namaa agaaga'uutii fi qabeenyaa fi akkasumas ammoo haala jiruuf jireenya lammiilee irratti yaaddoo ta'ee ture godinaalee akka Gujii Boorana akkanuma immoo Baalee Harargee qabat godinaalee kana keessatti godinaaleen kun godinaalee horsiisa horiilee keessa beekamudha qonnaan haga tokko godinaalee beekamaa waan ta'eef gaaga'ama hamaan dhaqqabee jira gaaga'ama hamaan dhaqqabee san keessatti immoo horiin nama harkaa citee jira ijoolleen mana barnootaa irraa adda citanii jiranii irraan dabalataan immoo lixa Oromiyaatti godinaalee Wallaggaa kan akka Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti haleellaan daangaa cabsuudhaan finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa irraa bobba'an godhaa jiran barattoota Oromoo irratti hawaasa maatii hin buqqisuun godaansisu waan ta'eef achumaan wal qabatee immoo balaan garaagaraa hin dhaqqaba. Walumatti naannoon kun yoo naannoo Finfinnee kanan ta'e naannoo Finfinnee iddoowwan garaagaraatti rakkoon mudachuu danda'a. Naannoowwan kanatti naannoo barattooti hedduminaan gara marmuraatti ergamanitti amma fakkeenyaaf deetaan ministeera nagaa Itoophiyaa obbo Taayee Danda'an kakaasan keessaa godina isaan bakka bu'anii dhufanii caffee Oromiyaatti seenan keessatti manneen barnootaa dhibbaan lakkaa'aman cufamanii akka isaan jiran sababa rakkoo nagaatiin wal qabatee jechuudha. Haleellaawwan irra deddeebiidhaan gara daangaatti raawwataman akkasumas ammoo hidhattootaan wal qabatee raawwatamuun kasaan kaasan kun immoo gara godinaalee biraattis babal'ataa jira yeroo ammaatti waan ta'eef rakkoo nagaatii fi rakkoon hongee kun barattoota Oromoo mana barnootaa irraa danquu mala fakkeenyaaf biiroon barnoota Oromiyaa bara bajataa 2015 amma qabannee jiru kana keessatti baranya sagantaa nyaachisa barattootaa hin eegale jedhee akka ture ibsinee akka ture ni yaadatama isaan wal qabachiisee immoo rakkoon nagaatii fi hongee kun waan kanatti danqaatti ta'uu danda'a waan ta'eef xiyyeeffannaa akka barbaadudha kanumaan wal qabatee ammoo Oromiyaa keessatti yoo danda'ame akka gamtaan Afrikaa bara 2020tti sagalee qawwee cadhisiisuudhaaf Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti addunyaa irratti biyyoota Afrikaa irratti xiyyeeffatee ture daa'imni addunyaa gaafa jedhu biyyoota Afrikaa irratti xiyyeeffatee ture san Oromiyaa keessatti hidhattoota dabalatee qaamoleen dhimma dantaa nagaa Oromiyaatii fi yaadonna jedhan marta isaanii qawwee yoo cadhisiisanii jedhan ijoolleen kun baratuu dandeettii waan ta'eef barnootaaf xiyyeeffannaan adda akka kennamuudha akka kaasu barbaadu. Egaan bu'uura biiroon barnoota Oromiyaa ibsa miidiyaaleef torbaanota dabre kana kennaa tureen hagayya 23 bara 2014 irraa jalqabee guutummaa kutaalee Oromiyaa keessatti galmeen barattootaa bal'inaan akka itti fufee jiru galmeen barattootaa kunis ammoo ammallee hin xumuramne hanga fulbaana 8tti akka deemudha. Hanga ammatti ammoo guutummaa kutaalee Oromiyaa keessatti hojii baruu fi barsiisuu bara kana adeemsifamuuf karoorarra jiruu fi hojjetamee jiruun namoonni barattoonni miliyoonni 11.3 simachuudhaaf qophiin xumuramuu isaatiif ibsamee jira. Biiroo barnoota Oromiyaatti Daayirekteerri sagantaa fooyya'insa manneen barnootaa obbo Warqinaa Raggaasaa namni jedhamu ibsa miidiyaa afaan Oromoo OBN afaan Oromootiif kennee tureen dareeleen barnootaa dabalataatillee akka naannoo Oromiyaatti bara kana karaa 34 akka ijaaramanii fi galmeen barattootaas gara parsantii 95 olii akka deemee jiru guutummaa kutaalee Oromiyaa keessatti manneen barnootaa sadarkaa jalqabaatii fi sadarkaa lammaffaa keessatti guyyaa isniina dhufu jechuun fulbaana 9 irraa jalqabee guutuu kutaa Oromiyaa keessatti akka jalqabamuudha. Gama biiroo barnoota Oromiyaatti wanni jiru kana dura ammoo biiroon barnoota Oromiyaadha. Ibsa miidiyaa VOA afaan Oromooti kennee tureen sagantaa nyaachisa barattoota guutuu Oromiyaa keessatti barii irreechaa irraa kaasee gara waajjira buusaa gonnoffaatii fi biiroo barnoota Oromiyaa akkasumas waajjira pirezidaantii kabajamoo bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa hirmaachise tiimiin ijaarame sagantaa nyaachisa barattootaa kun ifa akka ta'uu fi hojiitti akka galamu yaadachiisee jira. Kunis ammoo sababni ta'eef hongeen kutaalee Oromiyaa keessa jirtu akka gufuu hojii baruu barsiisutti hin taanee fi hojiin guddaan dhaloota qaruudha. Biyya kana keessatti dhaloonni kun akka gabataa beekumsaatii barumsaatii ala hin taane godhuudhaaf kan itti yaadame ta'uudhaatu kaafamee ture. Kanas haa ta'u san garuu ammaan tana haala qabatamaa biyya kana keessa jiruun biiroon barnoota Oromiyaa namoota barattoota miliyoona 11.3 keessummeessuudhaaf qophiin barbaachisu fixadheetiin jira. Haa ta'u malee iddoowwan wal waraansi jirutti naannoo Oromiyaa keessa bakka humna hidhatee fi mootummaa naannichaa jidduudhatti waraanarra jiramutti bakka wal dhabdiin jirutti naannolee loote seentonni naannoo Amaaraatirraa humni fiinxaaleeyyii biyyattii tana diiguu barbaadan nagaa biyyattii kana akka barbaadanitti booreessuudhaan Oromiyaa dirree jeequmsaatii fi bakka hokkarrii itti ka'u bakka nageenya hin qabne akka Oromiyaan dirree misoomaa akkasumas immoo dirree beekumsaa dirree barnootaa hin taane lafa tasgabbii hin qabne warri godhuudhaa hojjetan bitaa fi mirga raayis akkuma jiran warri fiinxaaleeyyii ammoo yeroo adda addaatti looyee seenuudhaan godinaalee Oromiyaa garaagaraa irratti haleellaa raawwateeti jira. Kunis ammoo lammiiwwan qe'ee fi qabeenya isaaniitirraa buqqa'an akka guutuu Itoophiyaa yeroo ilaallu sadarkaa addunyaatiirraa sadarkaa qabachuu dandeessee jirti. Itoophiyaan biyyoota buqqaatota keessaa qabaachuudhaan kana keessaa ammoo Oromiyaan hangam qooddattii yoo jennee ilaalle immoo buqqaatota biyya keessaa kanarraa kaaba biyyattiitti wal waraansa deemaa jirutti aanee kan buqqaatonni biyya keessaa hedduun jiru. Naannoo Oromiyaatti buqqaatiin kun ammoo sababa
sababa garaagaraatiin kan uumame tokkoffaa wal waraansa humna hidhatee Oromiyaa keessa sossoo'uu fi mootummaa naannoo Oromiyaa jidduutti deemaa jiru yeroo ta'u lammaffaa ammoo humni leetee seentota yeroo adda addatti warreen faannoo Finjaanii fi kan yeroo adda addatti hidhatanii jeequmsa biyya kana akka tasgabbiin qabaanne godhuudhaaf biyya keessa socho'aniitu jiru isaan haleellaa raawwataniin namoonni qe'ee fi qabeenya irraa buqqa'an heddummaatanii jiranii namoonni qe'ee fi qabeenya irraa buqqa'an kun ammoo maatii wajjin buqqa'u waan ta'eef hojiin baruu fi barsiisuu hagam takka akka jaame kanatti itti deemamuu danda'a ka jiru kanarra dabre ammoo ammas guutummaa kutaalee Oromiyaa kana keessatti haala qabatamaa ammaan tana jiruun hongeedhaatu jira hongee jiru kanaanis ammoo lammiiwwan bakka jiidhaa fi gogiinsarraa xiqqashoo wayyaa qabdutti maatiin socho'aatu jiru yeroo ammoo maatiin bakka tokkorraa bakka takka deeman hojiin baruu fi barsiisuu kun gufachuu ni mala akkamiin hojii baruu fi barsiisuu kana bara barnootaa kanatti milkeessanii kaja'u irratti wanni deemamaa jiru kun kan hedduu nama yaachisu kanas ta'u san garuu mootummaan naannoo Oromiyaadha waada kana dura gara VOAtiin waan ni jalqabna jee sagantaa nyaachisa barattoota manneen barnoota guutummaa Oromiyaa sadarkaa jalqabaa keessatti inni jalqaba jee jiru san yoo eegale waan gaariidha itti deemuu amma keessumaayyuu wantoota muraasa itti dabaluudhaaf akkuma isin kaastan keessumaa amma sadarkaa nyaachisaa osoo hin dhaqqabin dura wantoonni guutamuu qaban jira fakkeenyaaf iddoowwan hedduutti hongee mudatee jira gaagamni mudatee kan inni jiru rakkoon baay'een jira iddoowwan nageenya qaban illee magaalaa baay'ee keessattan qaaleensi jireenya hammaatee kan inni jiru barattootiin hedduun isaanii kanneen daftara bitachuu hin dandeenye yookiin kanneen kophee bitachuu hin dandeenye yookiin biirii bitachuu hin dandeenye baay'een isaanii kanneen isaan jiran jechuudha kanarratti namootiin humnaan yookiin ammoo ikonomikaalillee hamma tokko barattoota muraasaaf daftaras bituu danda'an yookiin ammoo waan barattoonni kunniin yuunifoormii illee yoo ta'e waan kana bituu danda'an hedduun isaanii hirmaachuu akka qabanidha kan dubbachuu barbaannu sababiin isaa maalidha yeroo ammaa kana keessattan barattoonni baay'een isaanii harcaatiin garaagaraa kan mudatu iddoowwan adda addaa kanneen iddoowwan hongee jedhu alatti iddoowwan haala nageenyaati alaayyuu dabalatee iddoowwan kaawwanichu rakkoon akkana akka jirudha deebiidhaan kan odeeffannudha maatiin qaaleensi jireenyaa yeroo ammaa kana walitti hammaatee dhufee wajjin wal qabatee ijoollee 5 yoo qabaate yeroo ammaa kana daftarri birrii eegalee jira yookiin ammoo qarshii eegalee jennee yoo ilaalle baay'ee tokko ulfaachuutti kan inni danda'u kanumaa bitee barattoota kana mana barumsaatti galchuudhaaf kan hin qabne yeroo ammaa kana baay'een isaa kan inni jiru jechuudha sababiin isaa wantoonni hunduu dabaleetti kan inni jiru akka duraa sanitti daftarri yeroo san birrii 20 bitu har'a yookaan birrii 50 akkas birrii 60 fa'aatti ol guddateeti kan inni jiru sanas caaluu kan inni danda'u jechuudha so kanneen taasisuudhaaf barattooti kunniin harcaatiin kun akka mudanne harcaatiin akkanaa kun akka mudannee fi namootiin ikonomikaalis ta'e namootiin waan kana gochuu danda'an barattoota 2-3 yoo bitanii daftara kanatti kennanii gara barumsaatti ergan waan tokko gochuu kan isaan danda'an jechuudha inni biraa immoo isa nyaachisaati isa nyaachisaa kana immoo jalqaba kanarratti manneen barnootaa baay'ee keessatti nyaachis ni jira erga jedhamee booda ji'a 2-3 booda geettee ni dhaabda yoo ta'e yookiin ammoo harcaatiin isaanii mudate yoo ta'e waan kun waan faayidaa hin qabne ta'a jechuudha kanaaf ammoo itti fufiinsa isaa kanaaf hamma guutummaa isaatti yookiin ammoo fiixaan bahiinsa isaatiif namni hundinuu gahee isaa baachuutu kan inni qabu jechuudha barattootiin kunneen ganama nyaachistee guyyaa nyaachistee moo adeemsi sunis maal ka jedhu odeeffannoo qabaachuu baay'ee malee barattoonni baay'een isaanii sadarkaa jalqabaa irrattan beeta aadaa ta'e wanti jiru tokko jira waan jalqaba argitu fakkeenyaaf mana barumsaa galuuf illee miira addaa qabda yeroo jalqabaa kan barattooti hiriyooti kan keessi bira mana barumsaa deemanii ati manatti hafuun sitti hin tolu miira baay'ee qabda jechuudha gaafa mana barumsaa deemtee ji'a 2-3 nyaachisni ni jira daftara sii bitamee jira wantoonni kun jira boodarra harcaatiin kan hin uumamu harcaatis kana ammoo barattootiin keessaa yaa'uudhaan manni barumsaa dhuma irrattan yookiin ammoo simistera jalqabaa irrattan barattootiin baay'een harca'u simistera lammaffaa keessattan barattoonni 200 100 qofa kan past godhan yookiin ammoo dabaraniif ta'anii jechuudha. Kana to'achuuf fillee biiroon barnoota Oromiyaadhaa duuka bu'uu kan inni qabu jechuudha. Iddoowwan nageenyaa wajjin wal qabatee fakkeenyaaf amma Wallagga sadan keessatti yookiin immoo guutummaa Wallaggaa sadan keessatti haalli nageenya rakkisaa akka ta'ee fi namoota dhiyeenya kana naannoo Agamsaa dabalatee iddoowwan finxaaleeyyiin buqqaasanii namni illee achi buqqaan sun baay'een isaanii deeggarsa baay'ee akka barbaadanidha. Deeggarsuma biraatu kan nyaataas akka barbaadanidha. Lammiileen lakkoofsaan baay'ee ta'e akka buqqaanidha kanneen koreen garaagaraa yookiin ammoo dhaabbileen garaagaraa hundaan yeroo isaan ibsa baasan kan nuti odeeffataa jiru jechuudha. Gama biraatiin godinoota adda addaa keessaa fakkeenyaaf dhiyeenya kana shaallaa dubbisee ture. Yeroo achi dubbisutti maatiin barattootaa mana barumsaatti ergachuudhaaf humna hin qabudha kan isaan jedhan. Yeroo ammaa kana mana barumsaatti baatii ergachuudhaaf hin dandeenyedha. Barattoota abbaan tokko keessaa barataa 6-7 qaba. Barattoota 6-7 kana bitee yuunifoormii kennee fi waan isaan barbaadu guutumaan guutuutti fuul godhee geessuu akka hin dandeenye kan isaan kaasaa jiranidha. Godinoolli baay'ee
keessatti rakkoo wal fakkaataan akkana kan inni jirudha waan ta'eef yeroo jalqabaa kana keessatti qaamni hundinuu waan kana irratti tumsuu kan inni qabudha. Boru waan tokkotti dabaleetti qabxii keenya lammaffaa dabarra. Waan guddaa itti jirtan amma Oromiyaa keessatti wanni rakkoo inni nuti kaanye inni angafaa hongee fi rakkoo nagayaati. Hongeen rakkoo uumamaan nutte waan uumamaan dhufe immoo akka uumamaan dhufetti wal wantaan ittisuun hin danda'amu. Rakkoo nagayaa garuu rakkoo uumamaan nutte dhutte dontaan rakkoo ta'e jedhee uummanni dhalli namaa uumedha. Rakkoo dhalli namaa uume kan ammoo akkaataan ittiin hir'isuun danda'amu tokko waliigaltee qofaan rakkoon keessa jiru rakkoon nagaa waliigalteen hir'isuu hin danda'ama. Mootummaan illee finciltootaan kalolaa jiru Oromiyaa keessatti yoo finciltoota qofa irratti xiyyeeffatee finciltoota qofaan loluu irratti xiyyeeffate bor wanni inni bulchullee rakkootti ta'a jechuudha. Biyya barnoota keessatti qulqullinaan hin gaggeeffamnetti biyya misoomii keessatti qulqullinaan hin gaggeeffamne kan waraana qofa irratti xiyyeeffatamu taanaan akkanumallee ammoo biyya siyaasa qofa itti hojjetamu taanaan dhumarra gaafa inni fuula yookiin garee kana injifatee fuula isaa gara misoomaatiif barnootaatti deebisuuf jedhutti biyyi kun biyya duwwaa ta'ee ifuma isaaniitiiyyuu ifi ittisuu dadhabanii itti aangootti dhiisanutti itti dhufaa jechuudha mootummaan. Gama kan finciltootaatiin illee finciltoonni illee qaama bilisa baasa jettee loltuuf kana yoo saatii inni nagaa barbaadutti nagaan kenneef naannawa yookiin adaala nagaa qabaachuu qabu nagaan kenneef ta'e amma finciltoonni hedduun idil addunyaatti arginee jira. Finciltoonni hedduun dawannaa ka godhatan naannoo barnoota waan akka barnootaa dhaabbileen waan uummanni siviilii kun hin jirre dawannaa godhatu. Yoo isaan naannoo sanatti dhufanii dawannaa godhatu walitti bu'iinsa mootummaan garee dhittee uummata isaa keessa seentee dhiisuu hin danda'u waan ta'eef gaaga'ame hamaan lammiileen irraa dhaqaa waan ta'eef isaanillee boru hawaasa hin baratin hawaasa diinagdeedhaan kufe hawaasa siyaasa butuchi hawaasa waan hedduun caccabe gaafa fakkeenyaaf akka carraa ta'e waan jedhan waan itti waan fincilanuuf kanallee yoo galman gaggeetan ta'e hawaasa dhukkaa itti dhufanii ka'anii gaaga'ama himatti isaan mudata waan ta'eef dubarra deebi'anii ofuma isaaniitiifuu isaanuyyuu waan yaadan sana doo hin milkaa'in ka kufan ta'a jechuudha ka dhaban ta'a jechuudha kanaan wal qabate rakkoo akkanaa kana furiisaa fi wanni jalqaba isaan godhuu qaban gareeleen Oromiyaa keessatti wal waraanaa jiran keessaayyuu gareen waraana bilisummaa Oromoo ka mootummaan Itoophiyaa fi akkas ka Oromiyaa abaa shanee jedhee yaamuun akkasumallee immoo mootummaa Oromiyaa ta'ee hidhattoota ka qabu istiraakcharii legitimeesii mataa isaa ka qabu ka Oromiyaa keessa munyuuqaa jiru ka imaammata bocee Oromiyaa hoogganaa jiru kun rakkoo waan akka barnootaatiin wal qabatan rakkoo hawaasa nagamaa bara 2014 wanni nuti dhaga'aa turre waan nuti dhaggaa turre ajjeechaa lammiilee nagaa ajjeechaa namoota dhuunfaa irratti akkanuma immoo ajjeechaawwan seera hin qabne kan qaamni tokko hidhatee qofa humna qaba qofaaf nama harka duuba hidhee ijjeesu ka namoota walitti qabanii bowwan naqanii fixan ka akkuma barbaadan siyaasa lubbuu lammiileeti ittiin dalagatan kunniin abdii kutannaa hamatti lammiilee geessa waan ta'eef waan akkasii irraa of qusatanii bara haaraa dhufe kanatti immoo akka haga danda'ametti waliigaltee uumanii tokkummaadhaan akka isaan waan tokko irra ga'anii haasawanii rakkoo isaanii haasaan fixatanii teessumaan akka dura nuti ilmaan abbaa gadaata jedhan hundumti isaaniitu gareen lamaanu nuti ilmaan abbaa gadaata jedhan ilmaan abbaa gadaa immoo sirna abbaa gadaa dhagahuu fi irraa baratuu fi ittiin hoogganamuu qabdi. Kanaaf yoo dhuguma akka jedhan kana ilmaan abbaa gadaa ta'an yoo fedhiin dhibiin isaan keessan jiraanne ta'e waan hundumaa duubatti dhiisanii qaanii tokkummaa uumanii ijoolleen kun akka barattu godhanii yoo ijoolleen kun hin baranne immoo biyyi tun eessaayyuu naqqabdu waan ta'eef biyyi kun biyya ijaaraa deemaa jira waan ta'eef gareen biyya ijaaruu barbaadu ijaaramni guddaan mana barnootaa hedduu ijaaree jira mootummaan naannoo Oromiyaa waan dinqisiifannaa argatu kun mana barnootaa ijaaree sun immoo akka duwwaan taane innis gahee mataa isaa taphatuu qaba finciltoota kana godhuu qabanii nageenyi fidanii jennaan lammiin Oromiyaa wal gargaara takahongee wal gargaaran asii shawaan cidii fe'ee geessee jennaan loon booranaa beelaan hin dhuman jechuudha asii wallagga waan qabu hofee fe'ee geessee fi jennaan akkasuma horiin gujii horiin harargee akkasuma lafa baale keessatti horiin dhumuu hin danda'u waan ta'eef wal gargaaranii jennaan rakkoo hongee ka keessa qaxxaamuramu ta'a rakkoo uumamatti waan ta'eef garuu rakkoo nagaa kana yoo nagaa hin buufne gonkumaa keessaa bahuu hin danda'an dhalli Oromoo rakkoo isaa katti fufu ta'a jechuudha. Yaa qabxii bareedaati kan kaastee mee qabxii kanarratti dabaluudhaan waa'ee hongee wajjin wal qabsiisee waliin qabxii muraasaa kaasuuti achi booda ajandaa keenya salphaffadama. Gaan hongeen guutummaa gaanfa Afrikaa kana qabee hudhee qabeetii jira. Keessaafuu ammoo Somaaliyaa, Itoophiyaa fi Keeniyaan biyyoota hongee kanaan miidhaman yommuu ta'u roobni dhabamurraa kan ka'e ka'umsi hongee kanaati beeltinis sadarkaa idil addunyaatti haala yaachisaa keessaafuu Somaaliyaa keessatti ga'uudha. Kutaaleen Oromiyaadha bakkeen ammoo aanota gammoojjii qabanii fi deebii ammoo naannoon Somaalee akkasumas ammoo naannoleen biyyattiidha yookaan ammoo kutaaleen biyyattii qaama gammoojjii biyyattii nyaataan hundi haala hedduu rakkisaa keessa jiru. Kanumaan wal qabachuudhaan ammoo
biyya teenya tana keessatti gabaasa VON torbaan kana keessa dalage tokko Gujii fi Booran akkasumas ammoo gammoojjii Baaleetirraa namoota dubbisuudhaan ka dalage akka namoonni naannicharraa yaada VOA afaan Oromootiif kannanitti raadiyoo sagalee Ameerikaa kutaa afaan Oromootii kannan kanatti naannichatti lammiiwwan guutumaan guututti naannoorraa godaanaa akka jiran bakka jireenya isaanii gallakkisanii namuu bakka karaa bakka jiini jiru yookaan ammoo karaa lafa baddaa karaa lafa wayyaa qabduutti godaanaa akka jiran gariinis ammoo dirqamee jaalatee osoo hin ta'in kadhaadhaaf bee daandirratti godaanee akka jiru namoonni irra guddaan kaasanii waan hedduu nama dhibu namoonni kun yeroo waan beelaa kan himachaa jiranitti maqaa fi ifa godhuun feene raadiyoo sagalee Ameerikaatti sababni isaas sodaa nageenyaa qabna maaliif beela jirtu kana maaliif hawaasa addunyaatti yookaan ammoo gara miidiyaatiin himtan jedhanii nun dhiisan jetturraa hedduu sodaatan jechuudha. Sadarkaa kanatti sodaa yaaddoo keessa jiran rakkoo beelti isaan mudde malee yaaddoon nageenyaattis rakkoo biraa uummata kana maddiitti mudaa jirti. Kanas ta'u san garuu akka gabaasni VOA afaan Oromoo kun kan bee addeessutti guutummaa kutaalee gammoojjii Oromiyaa keessa haalli jiru hedduu rakkisaa ta'udha. Torbaan dura nutis ammoo miidiyaan FIB gara Harargeedhaa garee wal gargaarsaa wajjin deemuudhaan haala naannicha jiru gabaasaa turuu fi deeggarsa lammiif taasisaa turan achirraa gabaasaa turuun ni yaadatama. Guutummaan kutaalee Oromiyaadhaa kanneen aanaalee gammoojjii qaban Harargee Bahaa, Harargee Lixaa, Shawaa Bahaa, Fantaallee dabalatee Gujii, Boorana gammoojjiin Baalee hundi haala hedduu rakkisaa keessa jirti. Iddoo wal dhabbiidhaan hongeen itti dhufeen alatti jechuudha. Kanas ta'u san garuu immoo biiroon qonnaa naannoo Oromiyaa faalluma kanaatiin barana oomisha qamadiidhaa akkan takka alaa galfadheen beeyneettiin galfadhe oomisha qamadii jallisii bonaatii fi gannaatiin oomishneen haala qabatamaa viidiyoodhaanis amma agarsiifamaa jiruun guyyaa kaleessaa guyyaa dheengaddaa wal duraa duubaan mootummaan naannoo Oromiyaa ibsaa bal'aa kanneen jira waa'ee oomisha qamadii kanarratti kuntaala miiliyoona 20.1 argadhe kuntaala miiliyoona 20.1 argate ganamaan tan ammoo kaleessa Aymen muummichi ministeeraa ibsa miidiyaa kanneen gara viidiyoolee adda addaatiinis gara miidiyaalee biyya keessa hundumaan kan deemaa jiran kan agarsiisu isaanii ooyiruu qamadii dhaqee daawwatu agarsiisu viidiyoon adda addaa deemaati jira gabaasaleen miidiyaan adda addaatis hojjetanii bara kanatti imaamata qamadii gara biyya ambaatitti ekspoortii godhuudhaaf karoorfanne ni milkeessinaa jira jechuudha. Kanaaf ammoo biyya keessa lammiiwwan beelaan dhumaa jiranii qamadiin kun dura tajaajila biyya keessaatiif oolte sanbooda ala deemti immoo sharafuma doolaara fiduu qofarra fuulleeffatti kajoos asumaan immoo gaafii guddaa ta'uudha qaba. Ibsa VOAdha kanaan itti aanaan biiroo qonna Oromiyaadha obbo Geetuu Gammachuudha raadiyoo sagalee Ameerikaa kutaa afaan Oromootiif ibsa kanneen kintaala miiliyoona 20.1 oomisha bara kanaatiin oomisha jallisiidhaatiin walitti sassaabachuu akka danda'an callaa qamadiidhaa ibseetii jira. Kanas ta'u san garuu immoo guutummaa Oromiyaa keessatti qamadiin akkatti oomishamaa jiran kun bara dhufu kanas kanarra dabree ammoo gannas bonas jallisiidhaan gannas ammoo rooba uumamaan argamuun itti fufee biyyattiin oomisha qamadiitiin if danda'uu bira kuttee lammiiwwan keenya qamadiidhaaf biyya alaa akka kana dura eegurraa hambisnee oomishaan if danda'uu qabna kajoon mootummaan naannoo Oromiyaa osuma hongeen kun hin dhufinu dursee karoorfatee hojii seeneeme kunis haala qabatamaa lafarra jiru waan dhugaatii fi waan itti deemaa jiru agaraa jira qamadiin bal'inaan oomishamaa jira garuu immoo lammiiwwan kutaalee Oromiyaa hunda keessatti beelaan rakkachaa jiran jechuudha akka itti aanaan biiroo qonnaa Oromiyaa kun jetti jalqaba duraan biyya alaatiif ekspoortii goonee jira amma immoo haala qabatamaa biyya keessa jiruun erga lammiiwwan beelaan kun ammoo beela bahan erga rakkataa keenya dandeessisne booda kasanirraaf immoo gara biyyaaleetti ekspoortii goona jeeti jira jechuudha. yaa keessumaayyuu oomisha qamadii wajjin wal qabatee oomisha qamadii Itoophiyaa wajjin wal qabatee dhugaan jiru gabaasaalee miidiyaalee garaagaraa fudhannee Itoophiyaan bara kana oomisha qamadiitiin sadarkaa gaarii akka jirtudha. Garuu ammoo amma yaada udiin kaasee wajjin wal qabatee oomishni qamadii kun irra jireessa isaanii jiidhaa kan ta'e yookiin ammoo kan gahuudhaaf dhiyaatee jirus jira. Meebii kanneen gahan akka gabaasa kun isaa jirutti kanneen jallisiidhaan qotamee kanneen gahe kunniin hawaasa rakkoo kanaaf miidhamaa jiru dhaqqabuuti kan isheen qabu. Sababni isaa mana keessa kaa'attee beffeedhaa miti baay'ee mana keessa kaa'attee maal godha yoo gabaasni uummata kan kee rakkoo keessaan baafne waan ta'eef rakkoo hawaasa keessaa baasuuti kaa'attee dandeessu waan ta'eef isa kanarratti hojjechuu qaban deeqaa tokko yaada biraa. Waa'ee qamadiitiin wal qabatee gabaasaaleen hedduu miidiyaalee biyya addunyaatiin illee ba'aa jiran miidiyaaleen kan jedhaa jiran Itoophiyaan oomisha
qamadii irratti milkaa'aa akka jirtudha kasaan kasan abdiin jira garuu biyya keessatti ammayyuu beelli jira mootummaan illee kan jedhaa jiru akkuma beekamu sagantaa qamadii ala erguu fi qabannee jirru hin milkeessina kasaan jedhan yoo ta'u uummata kun beela'uu ala ergan teete rakkoo biraati uwwisuma miidiyaatiif jedhanii yookiin immoo uummata hawaasummaa addunyaa amansiisuuf jedhanii ala ergan teete lammiileen biyya tana keessa beelawaa jiran qamadii sangula yaa'anii dubbii kaasuu oolan waan ta'eef namni beelaa jiru rakkoo sun hin danda'amu garuu immoo wanni hojjetamaa jiru waan gaarii ta'uusaa miidiyaaleen idil addunyaallee gabaasaa jiranii deeggarsa uwwisaa jabaa kennaafii jiranii biyya tana keessatti miidiyaaleen yeroo hedduu kasaan gabaasan rakkoodha garuu immoo akkuma rakkoon itti ba'atu rakkoo irratti xiyyeeffatanii yennaa tokko tokko immoo yennaa wanni dansaa hojjetantu waan dansaa santi appreciationii kennuu qaban. Keessumaa wanti dinqisiifamuu qabu Ukraine irraatti dhiyeenya kana qamadiin dhufteetti kan jedhamaa ture. Waan nama ajaa'ibu keessa Ukraine keessa yeroo ammaa kana Raashaa waraanaa wajjin kan isheen jirtu jechuudha. Garuu stiil qamadiin ergamaatti kan jiru jechuudha gara biyyoota. Oomishi qamadii kun amma waa itti qoofamu. Amma fakkeenya barattoota nyaachisa dheera biiroon barnoota Oromiyaa waajjira buusaa gonofaa Oromiyaa waliin ta'e addee biraati. Amma fakkeenya addee ala qamadii san fidanii fidan wanni barattoota kana nyaachisan ollee kanumaa wal qabata. Daabbuma bilcheessanitti kennan malee wanni addaa wanni godhanuuf waan hin jirreef asirratti xiyyeeffannoo nu hojjetanii jedhan sindee yookiin immoo qamadii amma oomishan kana oomisha qamadii amma oomishnee jirra jedhan kana gadi buusanii barattoota hangiyanii godinaalee hongee miidhee boorana erganii addee mi Awurooppaan uumaan jettu doolara duubatti deebina doolara innaa nagaaf tasgabbii nuti itti deebuu dandeenya waan ta'eef hongeen kun na baruuti gara boorana gadi erganii gara Guchii gara Baalee gara Harargee erganii uummata kana biyya keessaa innaa baasanii jedhani doolaarri dhufa rakkoon qabu doolara dippiloomaasiin illee fudhatu dandeetta. Qabxii lammaffaa keenyatti kan nuti dabaru ta'a jechuudha. Qabxii lammaffaa keenya akkuma beekamu kaaba Itoophiyaatti waraanni marsaa lammaffaatiif jalqabeeti kan inni jiru. Waraana marsaa jalqabaa san boodarra jechuudha dhaabbileen intarnaashinaal yookiin immoo dhaabbileen idil addunyaa hedduun isaanii waraana kan akka dhaabbatuuf carraaqqii garaagaraati kan isaan godhani gamtaa Awurooppaa dabalatee dhaabbileen dhaabbata mootummoota gamtoomanii dabalatee dhaabbileen gurguddoo addunyaa kanarra jiran hedduun isaanii amma Afrikaa Yuuniyeeniitti illee carraaqqii garaagaraati kan isaan godhani haa ta'uuti malee waraana kun hin dhaabbanne maybe sababoota garaagaraati as keessatti kaa'uuti kan isaan danda'ani sababiin jalqabaa fedhiin jalqabumaayyuu qondaaltota kaaba Itoophiyaa jiranii fi kanneen magaalaa Finfinnee jiran jidduutti yookiin immoo fedhiin isaa waraana kana dhaabuudhaaf qaban gadi buuti malaa yookiin immoo dippiloomaatotiin jalqaba gahee kana keessa as keessatti stakeholderii isaanii as keessa socho'aa turan kanneen akka Olusegun Obasanjoo fa'aa jechuudha kan pirezidaantii Naayijeeriyaa duraanii fa dabalatee ergamaan addaa gaanfa Afrikaa jechuudha kan gamtaa Afrikaadha isa dabalatee kanneen dhaabbileen garaagaraa kanneen ergamtootiin garaagaraa hedduun isaanii carraaqqiin isaan godhaa turan feeltee jira jechuun ni danda'ama kun maalirraatti maddee rakkoon isaa maaliidhaaf guutumaan guutuutti waraana kana dhaabuu dadhabanii akkasuma gahee isaanii as keessatti maaf baachuu dadhabanii qondaalotii kanneen bakka tokko fidanii mariisisumaaf dadhabanii kan jedhanillee jira achi asitti kan eegale keessumaa fakkeenyaaf Yuukireenii fi Raashiyaa wajjin wal qabatee Tarkis dabalatee qaamleen baay'een isaanii gahee guddaa as keessatti involvement gochuudhaan as keessatti itti makamuudhaan biyya san keessatti jechuudha hamma tokko walgaaniyyuu mari'ataniiti kan isaan jiranii garuu kan Itoophiyaa kana yoo fudhanne qondaalotiin achi jiranillee qondaalotiin hedduun isaanii maqaa namoota achirra hirmaatanii waamuu malee waan tokko wanti isaan reelii lafarratti mul'isan hin jiru kun ammoo biyyattii marsaa lammaffaatiif tarmii lammaffaatiif akka gaagama kana keessa seentu taasiseeti kan inni jiru kana wajjin wal qabatee TPLF yookiin ammoo kan gama kaaba biyyattiitti waraana keessa jiru jechuudha dirooniidhaan dhahamaa jira jechuudha yeroo garaagaraatti watwaataati kan inni jiru mootummaan federaalaa ammoo wanta asirratti bal'inaan dubbataa jiru hin argine jechuudha ibsa garaagaraa hin argine haa ta'uuti malee TPLF yoon yaadannatee guyyaa gaafa bara haaraa jalqabaa irratti waraanallee akka dhaabu ibseeti kan inni ture jechuudha guutumaan guututti waraanallee akka dhaabuudha kan inni ibsee haa ta'uuti malee mootummaan federaalaa wanta tokkos hin dubbanne yeroo sana irraa qaamoleen garaagaraa TPLF fedhii waraana dhaabuudhaa hin qabu fedhii waraana dhaabuu qabaatee osoo hin taane waan biraa yaade yookiin ammoo humna isaa dabeeffachuu haa ta'uuti sobaan afaaniin waraana dhaabe jedhaa karaa biraatiin ammoo waraana keessa akka jirutti jechuudhaan illee kanneen ibsan ni jira kanas teessan biyyattiin yeroo ammaa kana keessa waraana keessa akka jirtuudha dhaabbileen garaagaraatii fi miidiyaaleen garaagaraa kanneen isaan gabaasaa jiran. Egaa akkuma ati jechaa turte waraanni kaaba Itoophiyaatti deemaa ture wayita waggaa lama guutuu lakkoofsus matarra ga'ee jiru kanatti dhaabbileen garaagaraa yaalii araaraa hunda taasisaa hanga danda'ame taasisaa turanii jiranii biyya keessaa fi biyya alaatiis yaaliin araaraa taasifame milkii guutumaan guututti hongee jala bultii bara haarawaa kanarratti ammoo TPLF eega dirooniin irra deddeebiidhaan maqalee daawwachaa akka jirtuu fi ziyaaraa godhaa akka jirtu
miidiyaaleen garaagaraatii fi dhaabbileen garaagaraa himaa turan boodarra waraana kana hin barbaadu dibaabee gamtaa Afrikaa jala akka adeemsifamu jiru marii nagaa kana nin fudhadhaa jetteeti jirti haala qabatamaa jiruun fulbaana 11 ibsa baasaniin akkas jedhanii osuma oolaniin bulin ammoo fulbaana 13 ajajaan waraana humna garee finciltoota TPLF Taaddasaa Warradaa namni jedhamu ibsa baaseen akka jetti humni waloo Itoophiyaatii fi Eertiraa gama kallattii Eertiraatiin natti seenanii shiraaroo qabatanii jiranii magaalaa gallakkisuuf dirqameetiin jira jee san qofaa miti haala qabatamaa miidiyaalee irra jiruu fi qabatamaan aktiivistoonni biyya keessaa fi biyya alaatii himaa jiraniin gammoojjiin Timbeen tan duraan gareen mootummaan shoror keessa ittiin jeefi mootummaa wajjin teessuma isii Maqalee godhattee wal'aa jirtu mootummaa jiddugaleessaatiin gammoojjiin gaarreen Timbeen kan duraan isaan itti baqatan san waraana jiddugalaatiin kan mootummaa federaalaatiin qabamee akka jiru guutuu odeeffannoon gama aktiivistoota mootummaatii fi gama mootummaatiin miidiyaaleen bahaa jirulleen kanuma kanas ta'u san garuu haala qabatamaa biyyattii keessa jiruun araarri yaariin alaaraa taasifamaa ture hongeetti jira milkoone warri TPLF immoo drooniin amma ammatti magaalaa teenya rukutaa jirti jiddugala keenya rukutaa jirti manneen ummata nagaa rukutaa jirti kaja'u drooniin rukutaa jira ja'amuudhaa fi ammoo namoonni garsiifaman kan miilarra faa waan kurrootaman fakkaatanii miilarra drooniin akkamitti dhoytatee jirullee waan biraatis taate haalli qabatamaa jiru immoo gareen lachuutu yeroo bitachuudhaaf malee dhugaan araaratti akka hin haajamnetti miidiyaaleen idil addunyaatii fi namoonni gurguddaan xiinxaltoonni wal waraansaa kan gaanfa Afrikaa keessatti waraana gaanfa Afrikaa keessatti deemaa jiru kana namoonni xiinxalan keessaafuu ammoo teessuma isaa kan Beeljiyeem godhatee fi namni garee International Crisis Groupidhaaf xiinxalaa kan ta'e William Davison akka jetti garee lachuutu araaratti akka fedhinnaan qabne almost all yeroo bitachuudhaaf kan wal shawwadaa jiranii fi afaan dippiloomaasii walitti odeessaa jiran ta'uudha dhaabbileen adda addaa kennanii kanarra dabalataan ammoo Kaamil Shamsuu miseensi mana maree bakka bu'oota uummataa Afgaaffii Aljaziiraa wajjin taasifamee jaameen gama garaagaraatiin maxxanaa jiruun akka jetti gochaatti jijjiiraa kan jira TPLF waan jette kana afaanii malee gochaan akka biran jira kanaaf ammoo araarri bu'uu hin danda'u jee ministeerri deetaan ministeera nagaa Itoophiyaadha ammoo ta'ee danda'a gama toora miidiyaa isaatiin akka barreessetti fuula miidiyaa feesbuuk isaatiin biyya takka keessa waraanni lama jiru kun seera idil addunyaati humni waraanaa hidhate lama waliin buluu hin danda'u kanaaf ammoo humni mootummaan shoror keessa ittiin jeefi humni hidhatee biyyattii waraanaa jiru kan TDF jee maqaa moggaafatee kan mootummaan ammoo humna shoror keesstoota yookaan humna finciltoota Tigraay jeetti moggaase kun hidhannoo isaanii lafa kaaniiti araara nagaa kan abdachiisa jaamee fi ka gaariidha jaame kana araaratti amanuun jijjiirama ta'ullee ammoo hidhannoo isaanii karaa nagaatiin yoo lafa kaan malee biyya takka keessa baandiraa tokko jala alaabaa tokko jala humni waraanaa hidhate makalaakaa lama yookaan ammoo humni raayyaa ittisa biyyaa lama waan hin jirre tokkotu jira kanaafuu humni hidhatee gammoojjii keessaa biyyatti duulaa jiru kun hidhannoo isaa lafa kaa'uu qabaa ka jiru araara yoo barbaade deetaan ministeera nageenya taayee danda'a gama feesbuuk isaatiin ka barreessan jechuudha. Isarratti hawaasa addunyaa gurratti kennee isaan eegaa jiru weerara guddaan Raashiyaan Yuukireen irratti raawwatte dhaabuu hin dandeenye warri hundinuu ibsa baasan gaddinee jira jedhanii gaddi isaanii kun haga isaatti akka deemuun beekanne tarii wanni kun imaammata haja alaa isaaniitii walitti hidhamiinsa qabaachuu danda'a garee isaan deeggaruu fedhantu jira yookiin immoo garee isaan ammoo mootummaan federaalaa yeroo hedduu garee hawaasa idil addunyaa jedhamanuun kana warra akka dhaabbata mootummoota gamtoomanii warra akka gamtaa Awurooppaa gamtaa Afrikaatiin ala jechuudha Ameerikaa dabalatee warra sadan kana deddeebiidha mootummaan federaalaa himataa jira mootummaan federaalaa yeroo himatutti loogummaa agarsiisaa jiru garee fincilee naannolaa jiru akka mootummaatti recognition kennanii fi warra finciltoota warra shiftaa baddaa keessa deemuuf jedhanii warra shiftaa uummata kiyya qabatee ka'ee lafa ambulchu qabatee bulchaa jiru haga kiyya tiriiti gochaa jiru jechuudha mootummaan federaalaa kan inni himatu haa ta'utti garuu isaanillee immoo kasaan jedhaa jiran isin ittisna isin uumamaan jenna jedhanii yookiin waadaa isaaniif galan kan guutamu jiraachuu fadanda era deddeebiidha warrelle kasaan dubbataa jiran gareen kun ibsa beesuuf gaddu alatti uumaan hongootu kan godhuu qawwee lafaa kaafne dhanii qawwee akka amananii fi nama kamiyyuu tumaniif irraa gadhoogatu danda'anidha kaaroo garaagaraatti kaasan diqqoo bubbulanii immoo ibsa kasaan basan deebisanii immoo akka koottanii jidduunaa seenaatiin irraa ittisaadha yoo barbaadanii yoo miidhamanitti waa'ee diroonii haleella maammaa wal qabateen gareen amanamaan hin jiru jechuudha gama lamaaniinuu wanni jedhamu wanni addatti qoratee miidiyaan tokko yookiin adda baasuu danda'u hin jiraatu jechuudha amma fakkeenyaaf haleellaa Maqalee keessatti raawwatamaa jira
jedhame kana walumarraa fuudhanii yookiin tiwitara dubbii himaan isaanii barreesse fuudhanii barreessuu malee yookiin immoo garee dhiyeennaan itti hordofan biyya san keessa amma niitoorkiin hin jiru jedhamee kan dubbataa jiru waan ta'eef odeeffannoo akkaataa miidiyaaleen ittiin argatan inni yoo gaaffii keessa nama galcha garee inni odeeffannoo irraa argatu sun kan inni beekus yoo jiraate illee garee walabaatii miti jechuudha garee walabaa argachuu hin danda'u waan ta'eef isaanis amanuun rakkisaa ta'ee jira gamanaas gama dubbii mootummaatti wal qabate mootummaan illee waraanni kun eegaluu dura amma fakkii hagayya 24 eegalee haga hagayya 23tti wanni mootummaan jechaa tureeyyuu torbaanota sadiin keessatti marii kallattiidhaan akka itti seenanudha kan inni dubbataa ture keessaayyuu dubbii himtuun waajjira ministeera muummee adde Bilenee Siyum jechuudha yeroo gabaabaa keessatti akka gara mariitti seenanidha akkasumas Dr. Laggasaa Tulluu dabalate yeroo gabaabaa keessatti gara mariitti akka seenanidha garuu immoo wantoonni jala sararamanii kaa'aman jiru fakkeenyaaf amma si kaachana fakkeenyaaf deetaan ministeera nagaa Itoophiyaa obbo Taayee Danda'an jala sararamanii wanni isaan kaasan inni ijoon wanni amma jiru sochiin amma jiru yaada isii amma jette kun yaada gaariidha waan hose wanni iseen dubbatan kun garuu immoo waraana lama biyya tokko keessatti horatuu hin dandeenyu kun seera idil addunyaati kun akkasumas ammoo dhaabbii keenya isa ifa ta'e ka addunyaa nu beekuu dandeettu jedhanii kasaan kaasanii jiran hawaasi addunyaa warra jennuun kun illee amma wanni isaaniitu gaaffii keessa galaa jira Ameerikaan fakkeenyaaf kamisa dabare kana ibsa baachee turte Ameerikaan keessaayyuu dubbii himaan ministeera haajaa alaa Ameerikaa Nedi Price akka jedhanitti gareen lamaanuu arattamaan akka waraana dhaaban waamicha dhiyeessan waamicha isaanii kana isaanii mootii sheexanillee dhiyaachuu dhaqqabee jira sheexanillee dhiyeessuu dhaqqabee jira waan ta'eef qabxii keessa xumuraatti dabarra sa'aatiin keenya deemee jira waan ta'eef simammee wajji wal qabsistee keessumaa pirezidaantiin Keeniyaadha Ruutoon jechuudha filamaniitti kan isaan jiranii erga filamanii booda haasaas taasisaniitti kan isaan jiranii sirna kakuu raawwataniitti kan isaan jiranii yeroo sirna kakuu raawwatan waa'ee Itoophiyaa irraas dubbataniitti kan isaan turanii duran jechuudha pirezidaantiin duraanii Keeniyaadha Uhuru Keeniyaataan Itoophiyaatti nagaan akka bu'uudhaaf sochii eegalan itti fufuudhaaf waliigaltee pirezidaantii Wiiliyaam Ruutoo irra gahuu isaanii ibsaniitti kan isaan jiran jechuudha haasaa guyyaa kakuu irratti yeroo taasisan uruun hojiin isaan hojjetaniif illee isaan galateeffadha jechuudhaani sagantaa muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed dabalatee hooggantootni biyyoota Afrikaa 20 ol irratti argaman irratti kan isaan dubbatanii yeroo isaanitti sirni kakuusan taatee garagaraatti kan inni keessummeessee walumaa galatti sa'aatiin keenya deemee waan jiruuf waan bal'aa irratti dubbachuu hin dandeenyu qabxii tokko gizeen kaasu Keeniyaan gaa biyya gaanfa Afrikaatiif taanaan Afrikaadhaaf addunyaadhaaf bu'uura sirna ijaarsa dimokiraasiitiif fakkeenya ta'aa jirtu jechuun ni danda'ama sirna wal harkaa fuudhinsa aangoo pirezidaantii Keeniyaa kan duraanii Uhuru Keeniyaataadhaa fi pirezidaantii Wiiliyaam Ruutoo kan ammaan tanaati irratti biyyoonni 20 ol biyyoonni Afrikaatii fi dippiloomaatonni garaagaraa kanneen biyya alaa teessuma isaanii magaalaa Naayiroobii taasifatan irratti argamanii jiru. Erga sirni kakuu raawwachuutii fi wal harkaa fuudhinsaa raawwatame booda Wiiliyaam Ruutoon ergaa gama tiwutara isaaniitiin gabaabduu barreessaniin jireenya akka ragashuun godhaa wantoota nyaatanii lammiileen biyyatiyyaa akka hin dararamne nin godhaa carraa hojii dargaggootaaf nin uuma biyyattii keessatti sirna haqaa fi manneen murtii bilisa ta'an nin diriirsa jee kanarraa kaafee ammoo an ajandaa ni qabadhee jira gama biyya alaati UN walgahii isaa 77ffaa adeemsifataa jira jijjiirama walgahiin kunis ammoo jijjiirama qabeenya qilleensaa fi kanneen biroo irratti kan xiyyeeffateedha yaa'iin waliigala dhaabbata mootummoota gamtoomanii 77ffaan ture ammoo niiwuorkitti adeemsifamaa jirti yaa'ii dhaabbata mootummoota gamtoomanii 77ffaan kun ammoo mata dureen isaa yeroo murteessatti rakkoolee walxaxaadhaaf furmaata jijjiirama fidu mata duree jechuun adeemsifamaa jira sirna baniinsa irratti ammoo barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antooniyoo Guuterees haasaa taasisaniin miseensonni gamtichaa rakkoo waloodhaan furuu irratti akka xiyyeeffatan dhaamanii jiranii kana malees yaa'iin kun ammoo barnoota irratti galmoota misooma irratti mirga namoomaatii fi itti fayyadama meeshaa niwukilaraa akkasumas ammoo dhimmoota idil addunyaa kabiroo irratti ni mari'atu yaamee yaa'ii eegamuu fi yaa'iin dhaabbata mootummoota gamtoomanii 77ffaan niiwuorkitti adeemsifamaa jiru kun ammoo yaa'ii ijoodhaa fi murteessaa yeroo akkaan barbaachisaa ta'etti adeemsifamaa jiru waan ta'eef itti beekumsa isaa walumaa galaan kan ilaalu jechuudha. Waa'ee mucaa baadiyyaa aangoo qabachuu wajjin wal qabatee qabxii tokko. Mucaan baadiyyaa aangoo qabate jedhee BBC hojjetee na kofallee. Isumatu jedhee mucaan baadiyyaati mucaan baadiyyaa aangoo qabadha jechuudhaan kaasanii isaan dubbatanii. Mucaan baadiyyaa san caalee luban hundaa hojjeta teekinooloojiiwwan ammayyaa gurguddoo addunyaa jijjiiruu danda'an hojjetanii jiran waan ta'eef inni aga nama mucaan baadiyyaa waan guddaa hojjetu akka hin dandeenye itti ilaalamuu hin qabu haa ta'uti immoo nama reef aangoo dhufe waan ta'eef kun dubbii jala ilaaluu hin qabne
gama biraatiin amma wanni ijoon William Ruutoon iyyatan jedhamanii kan mootummaan tokko hojiin inni hojjetu akkuma beekamu masaalaa bocuu daangaawwan biyyattii kabachiisuu haarensii biyyattii hoogganuu fi wantoota akkasii kana qajeelchu haa ta'uti garuu akka ijootti Ruutoo William Ruutoo hin qormaatu jedhamanii wanni ka'an qabxiileen gurguddaan sadii jira inni tokko malaamaltummaadha bulchiinsa Uhuru Kenyataa waggoota 10 darban keessatti waggoota 5 gara 5 gara jalqabaa gulatti wanni Uhuru Kenyataan ittiin himatamaa ture keessa inni guddaan qoqqoodinsaa fi gosummaa biyyattii keessatti baceessee jira ka jedhu itti aansee immoo waggoota 5 as aanan immoo eega lafa dhaabatee keessayyuu filannoo bara 2017tiin asitti Uhuru Kenyataan hooggansa isaanii jalatti malaamaltummaa didiriirsanii jirani to'achuu hin dandeenye malaamaltummaan biyyattii keessatti akka malee guddate jedhameeti kan irra odeeffame isa kana hir'isuudhaaf yookiin balleessuudhaaf William Ruutoon hangafummaa qaba waan akka ijootti isa eeggatudha inni lammeessoon immoo liqaa biyyattii irra jirudha liqaa biyyattii misoomaaf guuratte inni ijoon gurguddaa warri jedhaman gara doolaara Ameerikaa biliyoona 61 olitti irra jira jechuudha kana kaffaluudhaaf akkasumaan qaba qaala'insi jireenyaa lammiilee biyyattii hadoochaa jirus hin jira warra kana sadiin yoo irratti hojjete jedhee William Ruutoon bara hooggansaa hosee qabaata jechuudhaan miidiyaaleen addunyaa gabaasaa jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya axirraa miidiyaa keenya gara xumuraatti geessineeti kan nuti jiru jechuudha axirraa miidiyaa isinitti mudhaan isin faana kan ture Barumashii Abboo Maqaasuu fi Udii Musaati ogummaa kaameraa fi teeknikaatiin Abdii Dassaaleny faana ture jira amma xumuraatti waan nu daawwattaniif waan faana turtaniif isin galateeffannaa qophiileen televezyiinii FI biraatti darban itti fufuu daawwadhaa nagaatti.